teenyaa jalqabaatiin. Jaalsanyii Nagaasaatii fi Pireezidaantii Mootummaa Naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaa waraana dhaabuudhaaf waggaa akka har'aa waliigaltee mallatteessanis Oromiyaa guutuutti lolli cimaan gaggeeffamaa jira jedhame. Waraanni bilisummaa Oromoo Jaalsanyii Nagaasaatiin hoogganamu erga mootummaatti harka kennate waggaa tokko guyyaa har'aa yoo guutu waliigalteen yeroo sanaa hedduun isaanii diigamuun mormii kaasee lolli Oromiyaattis babal'achaa akka jiru ibsame. Waliigaltee muddee tokko 2024 jechuun guyyaa akka har'aa bara dabre mallatteeffameef waraana Oromiyaa dhaabbachuu dide gabaasa bal'aa isin biraan geenya. Oduu biraatiin gareen finxaaleeyyii faannoo uummata nagaa ajjeesaa ture kun dogoggora hamaa ta'uu amanuun dhiifama gaafatee galaa jira jedhame. Miidiyaaleen mootummaa gabaasa akkanaa hojjetanis gama deeggartoota faannootii garuu dubbiin kun diraamaadha jedhu. Faannoo galaa jiru jedhame gabaasa bal'aa isin biraan geenya. Oduu biraatiin gadi lakkifamuu gaaziitiin faalama konkolaataarraa maddan ittisuudhaaf qajeelfamni dirqisiisaan dhiyeenyatti hojiirra ooluufi jedhame. Gaazii uumamaa baafachuu tan jalqabde Itoophiyaan dhiibbaa konkolaattota gaazii qilleensa faalan irratti gootu jabeessaa jiraachuu ministeera geejjibaaf loojistikii Itoophiyaa Alamuu Simee himaniiru. Bal'inaan dhageessu. Oduu teenyaa xumuraatiin ministeerri muummee Israa'el Beniyaamin Netanyaa'oon dhiifamni akka taasifamuuf pireezidaantii Israa'eliif gaaffii dhiyeessan. Duguuggaa sanyii Gaazaa keessatti raawwataniif mana murtii yakkaa idil addunyaatiin kan barbaadaman Netanyaa'oon biyya isaa keessattis immoo hattummaaf malaammalaa jedhamuudhaan mana murtiitti deddeebi'aa wayita jiran. Dhiifamanaaf godhaa jechuun kadhachuu eegalaniiru. Kadhaa Netanyaa'oo gabaasa bal'aa isin biraan geenya akkam jirtu daawwattootaaf hordoftoota Anolee Global Media. Odeeffannoo keenya guyyaarraa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaan madageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo laayik, sheer, sabskiraayib godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin Jaalsanyii Nagaasaatii fi Pireezidaantii Mootummaa Naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaa waraana dhaabuudhaaf waggaa akka har'aa waliigaltee mallatteessanis Oromiyaa guutuutti lolli cimaan gaggeeffamaa jira jedhame. Waraanni bilisummaa Oromoo Jaalsanyii Nagaasaatiin hoogganamu erga mootummaatti harka kennate waggaa tokko yoo guutu waliigaltee yeroo sanaa hedduun diigamuun mormii kaasee lolli Oromiyaattis itti fufeera. Haaluma kanaan waraanni bilisummaa Oromoo Jaalsanyii Nagaasaatiin hoogganamuu fi mootummaa naannoo Oromiyaa erga waliigaltee nagaa mallatteessanii har'a waggaa tokko guutaniiru. Waggoota dabre gaaffii Oromoo deebi'ii dhabe deebisna maqaa jedhuun qawwee gurrachuudhaan bosona kan seenan gareen Jaalsanyii Nagaasaatiin hoogganamu bara dabre guyyaa akka har'aa dhiibbaa Jaal Haayiluu Gonfaatiin mootummaatti harka kennatanii turuun waan yaadatamudha. Waliigaltee malee mariin gaggeeffamuun kan hin dhaga'amne araarri waggaa tokko duraa kun waggaa tokko ga'ullee mootummaa naannoo Oromiyaatii fi waraana bilisummaa Oromoo sanyiidhaan hoogganamu maalirratti waliigalan kan jedhu ammallee gaaffii namoota hedduu ta'uun rarra'ee hafeera. Mootummaan naannoo Oromiyaatis ta'ee waraanni bilisummaa Oromoo sanyii Nagaasaatiin hoogganamu waliigaltee qabxii 13 qabu akka mallatteessan himanillee qabxiileen sunoo maal akka ta'an ammallee ifa hin goone. Dhuguma gaaffii sabaa deebisuudhaaf bosona seenuu kan himu Jaalsanyii Nagaasaatiif gareen isaa gaaffii sabaa tamtu deebi'ii argattee jennaan lubbuu namoota qisaaseessee lafatti dhiisuudhaan gale kan jedhu ammas gaaffii isa gubbaa jirtu ta'uu irratti argamti. Gaaffiileen Oromoon gaafachaa ture akkasumas ammoo Jaalsanyii faan akka dhaabaatti gaafachaa turan ammallee takkaan isii deebi'ii hin arganne. Dhimma kanarratti yaada laatanii kan turan Jaalsanyii Nagaasaa yookaan hoogganaa waraana bilisummaa Oromoo jiddu galeessaa duraanii ammatti gaaffii fi dhimmoota biraa caalaa nagaa buusuu irratti xiyyeeffannee waliigaltee mallatteessinee jedhanii turan. Dhuguma akkuma isaan yaadan hoo nagaan Oromiyaatti bu'eera kan jedhu gaaffii namuu gaafachaa jirus ta'eera. Nagaan Oromiyaadhaaf ammatti waan barbaachisaa ta'us garuu akkaataan yeroo sana itti deemame addatti ammoo diigumsa waboo jidduutti fiduudhaan nagaa buusuudhaaf yaaliin taasifame osoo hin milkaa'in hafeera. Waggoota dabre jiddu galeessa Oromiyaa keessa socho'aa kan ture waraanni bilisummaa Oromoo Jaalsanyii Nagaasaatiin hoogganamu kun akkuma isaan deddeebiin ibsaa turan yoo xiqqaate jiddu galeessa Oromiyaatti nagaa buusuudhaaf kaayyeeffatanii akka galan ibsu. Gaaffii dhuguma nagaan jiddu galeessa Oromiyaa addatti bu'eera jedhutti yoo deebinu immoo
naga'aan bu'uun haa hafu. Waboon haala hin baratamneen erga jaalsanyiin faangalee jiddugaleessa Oromiyaattis babal'ate milishaaf uummanni naga'aa dhibbaan kan lakkaa'aman waraana keessatti ajjeefamuu irratti argamu. Akka gabaasaaleen as dhiyoo jedhanitti haga ammaa jiddugaleessi Oromiyaa tasuma naga'aa hin arganne. Waadaan waraana bilisummaa Oromoo jaalsanyii Nagaasaatiin hoogganamuuf bara 2024 galame sunis tasuma hin guutamne. Garee wayiitiif aangoon kennamus miseensota waboo galan hedduun isaanii hidhamanii kaan isaanii bosonatti deebi'uuf dirqamaniiru. Jiddugaleessa Oromiyaatti naga'aan yaadame tasuma kan hin dhufne yoo ta'u ragaalee hedduu dhiyeessuun kanaafis ni danda'ama. Isaan keessaa raayyaan ittisa biyyaa guyyaa guyyaan waraana bilisummaa Oromoo faana jiddugaleessa Oromiyaatti lola gaggeessaa akka jiru himama. Akkasumas ammoo waraanni bilisummaa Oromoo illee gama isaatiin jiddugaleessatti guyyaa guyyaan haleellaa raawwachaa akka ture ibseera. Waraanni jiddugaleessaa hin dhaabbanne qofa utuu hin taane waadaa waraana bilisummaa Oromootiif galame jedhame sunis guutummaatti diigamuu hordofee miseensonni waboo galan hedduun gara bosonaatti deebi'aa akka jiran xiinxaltoonni. Wantoota irratti waliif galaman keessaa tokko miseensota waboo galaniif carraan hojii uumamuun akka jireenya dhuunfaa isaanii jiraatan taasisuu kan jedhu ture. Ta'us garuu mootummaan faallaa kanaa waraana bilisummaa Oromoo bosona jiran kan jaalmarroodhaan hoogganamuun akka lolaniif miseensota waboo galanitti qawwee kennaa dhufuun wal dhibdee uume hedduun miseensota waboo duraanii jaalsanyii fa'aa gara bosonaatti akka deebi'aniif dirqisiisee jedhu xiinxaltoonni. Haa ta'u malee qondaalli waraana bilisummaa Oromoo duraanii mootummaan aangoo kennee fi dhiyoo tana jaartii fuudhe Jaal Shurrubbeen waadaan galame guutummaatti hin diigamne jechuun ibsanii miseensota waboo galaniif carraan hojii uumamuu himaniiru. Miidiyaalee mootummaa dabalatee namoonni akka Jaal Shurrubbee carraan hojii miseensota waboo duraaniitiif uumame lukkuu horsiisuudha jedhu. Dhimma kanarratti namni siyaasaa obbo Jawaar Mohammad deddeebiidhaan yaada barreessaa turaniin miseensota waraana bilisummaa Oromoo duraaniitiif waadaan galame guutummaan guututti hafe kaan isaanii kaan isaanii gara bosonaatti baqachuuf dirqamaniiru jechuun katabaa turan. Kana hordofee waraanni Oromiyaa inumaa hammaachuudhaan waboon haga baha Oromiyaatti akka babal'ate Jawaar ni ibsa. Walumaa galatti waraana Itoophiyaattis ta'ee waraana Oromiyaa dhaabuudhaaf dhuguma fedhii yoo jiraate mariin hunda hammate gaggeeffamuu qaba jedhu qaamonni siyaasaa dhimma kanarratti yaada kennan. Jalqabuma wayitaa muddee 2024 jaalsanyiin galu hedduun namoota mootummaan nagaa buusuudhaaf yoo yaade waboo adda diigee tokko ofitti qabuu caalaa hunda faana marii godhuudhaan nagaa buusuutu sirriidha jechaa turan. Dhuguma wanti sodaatame sun hojiirra oolee amma Oromiyaan tasuma nagaa hin arganne. Miseensonni waraana bilisummaa Oromoo 4,000 ol akka galan himamus ammallee jiddugaleessa Oromiyaatti waraanni lixa Oromiyaa caalaa hammaateera. Wantoota erga jaalsanyii Nagaasaa fa'aa galan hojjetame keessaa tokko jaalsanyii Nagaasaatii fi Jaal Shurrubbeen aangoo adda addaa argataniiru. Oduu biraatiin gareen finxaaleeyyii faannoo uummata naga'aa ajjeesaa ture kun dogoggora hamaa ta'uu amanuudhaan dhiifama gaafatee galaa jira jedhame. Miidiyaaleen mootummaa gabaasa akkasii bal'inaan hojjetanis gama deeggartoota faannootii garuu kun diraamaadha jedhame. Waggaa lamaa oliif mootummaa faana wal waraanaa kan jiruuf ammallee ajjeechaaf yakka dhala namaa irratti raawwachuudhaan guddoo kan beekamu gareen finxaaleeyyii Amaaraa faannoo jechuun of waamu as dhiyoo harka kennachaa akka jiru mootummaan ibsuu irratti argama. Haaluma kanaan guyyaa tokko duraas hidhattoonni duraanii naannoo Amaaraatti uummata naga'aa ajjeesaa turaniif harka kennatan daandii dogoggoraa hordofuun badii balleessine kana sirreessuudhaaf waamicha naga'aa mootummaan dhiyeesse fudhannee gallee jirraa jedhan. Hidhattoonni duraanii lakkoofsaan 20 dhiyaatan waamicha naga'aa mootummaan dhiyeesse fudhatan meeshaa waraanaa isaanii qabatanii jiran karaa naga'aatiin bulchiinsa magaalaa Gondaritti mootummaadhaaf dabarsanii akka laatan miidiyaaleen mootummaa gabaasaniiru. Hidhattoonni kunneen galuu isaanii ilaalchisuun TV naannichaatiif yaada yeroo sana kennaniin daandii dogoggoraa qabatanii bosona seenuun namoota balleessaa turuu amananiiru. Kanaafis ammoo dhiifama ni gaafannaa jedhan. Kana malees daandii dogoggoraa hordofanii meeshaa waraanaa qabatanii bosona seenuu kaasanii amma ummata balleessine sana akka irra deebine ummata kana hin balleessine waamicha nagaa fudhannee jedhan. Hidhattoota keessaa Asnaaqee kan jedhamu tokko akka himanitti sochiin hidhannoo naannicha keessatti goonu saamicharraa kan hafe bu'aa hin qabu jedhan. Tasuma ummataaf qabsaa'uudhaaf waan baanee miti jechuun kan himu faannoon kun guutummaatti gareen isaanii kaayyoo kan hin qabne ta'uu qabatamaan arguu dubbatu. Kanaaf ammoo badii ummata irratti raawwanneef ni gaabbinaa isa amma booda hambisuudhaaf ammoo daandii nagaa filan
arganneerraa jedhan. Namoonni birootis carraa kanatti fayyadamanii osoo hin turin hawaasa isaaniitti akka makaman waamicha dhiyeessinaa jedhu Asnaaqeen. Hidhataan finxaaleeyyii biraa Mabraatu Warquu jedhamu bara qaroome keessatti meeshaa waraanaa akka filannootti fayyadamuun diigumsa malee furmaata akka hin taane hubachuun nagaa filannee jedhan. Kanaaf ammoo obboloonni bosona keessa jiran kaanis hidhannoo hiikkatanii nagaan akka galan ni gorsinaa jedhan. Ajajaan poolisii bulchiinsa magaalaa Gondar Koomaandar Antene Tewoodiroos gama isaaniitiin hidhattoonni finxaaleeyyii Amaaraa duraanii filannoo nagaa hordofan 20tti dhiyaatan meeshaa waraanaa garee fi dhuunfaadhaan isaan harka jiru dabarsanii mootummaadhaaf kennaniiru jedhan. Gabaasa kana booda faannoon deebii ifaa kennuu baatus deeggartoonni garee kanaa kuni diraamaadha jechuun itti qoosaa jiru. Oduu biraatiin gadi lakkifamuu gaazii faalama konkolaataarraa maddan ittisuudhaaf qajeelfamni dirqisiisaan dhiyeenyatti hojiirra ooluufi jedhame. Gaazii uumamaa baafachuu tan jalqabde Itoophiyaan dhiibbaa konkolaataa gaaziidhaan qilleensa faalan irratti gootu jabeessaa jiraachuu ministeera geejjibaaf loojistikii Alamuu Simee himaniiru. Ministeerichi istaandaardii inistituutii sadarkaalee waliin baaseen hammamtaa gadi lakkifamuu gaazii faalamaa konkolaataarraa maddaniif daangaa kaa'eeram. Qajeelfamni kunis dhiyeenyatti hojiitti kan galu ta'uu ibsan. Keessattuu konkolaattonni moofaan hammamtaadhaan gaazii faalamaa gadi lakkisanii akka irratuuf teeknooloojii fayyadamuu akka qaban eeruun kana yoo hin goone akka hin konkolaachifne ni dhoorkamuu jedhan. Konkolaattonni moofaan gara elektirikiitti yookaan immoo gara gaazii uumamaatti jijjiiruu akka danda'aniif filannoon jiraachuus kaasan. Mootummaan konkolaataa boba'aa fayyadaman zeeroo taasisuu otoo hin taane gaazii gadi lakkifamu irratti daangaa gochuudhaaf akka ta'e himan. Haa ta'u malee dubbiin Alamuu Simee haasawuma isaa ji'a 2 duraatiin kan wal dhiitu ture. Ji'a 2 akka har'aa konkolaattota boba'aadhaan hojjetaniif qilleensa faalan guutummaatti biyya tanaa dhabamsiisuun furmaata jalqabaatii jedhanii turan Alamuu Simee. Amma garuu yaada sana geeddaranii konkolaataa kana zeeroo godhuu hin barbaannu jedhan. Konkolaachiftoota yookiin abbootii qabeenyaatiif akka sirreessa yeroon kennameef xumuramuu ibsuun qajeelfamichi gara hojiitti galuuf ta'uu eeraniiru Alamuu Simee. Oduu teenyaa xumuraatiin Ministeerri muummee Israa'el Beniyaamin Netanyaa'oon dhiifamni akka isaaf taasifamuuf pirezidaantii Israa'eliif gaafii dhiyeessan. Duguggaa sanyii Gaazaa keessatti raawwataniif mana murtii yakkaa idil addunyaatiin kan barbaadaman Netanyaa'oon biyya isaa keessatti sattuu malaammalaa jedhamuun mana murtiitti deddeebi'aa wayita jiran dhiifamanaaf godhaa jechuun kadhaa eegalaniiru. Haaluma kanaan gocha malaammaltummaa sadi'iin himannaan kan irratti baname Ministeerri muummee Israa'el Beniyaamin Netanyaa'oon pirezidaantii biyyattii Isaac Herzog dhiifama akka isaaf godhuuf gaafateera. Herzog gaaffii akka dhimma guddaatti ilaalamu kana otoo hin ilaalin dura qaamolee haqaarraa yaada akka fudhatu waajjirri pirezidaantii dubbateera. Netanyaa'oon waggoota 5 dabran keessa malaammaltummaadhaan gocha waliin dha'uutiin akkasumas ammoo himataawwan garaagaraa irratti amantaa cabsuudhaan himanni irratti banamee ture. Netanyaa'oon garuu himannaawwan isarratti dhiyaate kanneen waakkachuu ibsuun falmachaas jira. Ministeerri muummee kun ergaa viidiyoodhaan dabarseen adeemsa mana murtii haga dhumaatti ilaaluu kan filatu ta'ullee fedhiin biyya agaruu faallaa kanaatiin kan barbaadamudha jedheera. Bakka buutonni paartii mormitootaa garuu dhiifama gaafachuu isaatiin dura Netanyaa'oon balleessaa isaa amanuu qaba jechuun dubbataniiru. Ji'a dabre gara jalqaba pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp Herzog Netanyaa'oodhaaf guutummaan guututti dhiifama akka godhuuf gaafatee turuun ni yaadatama. Himannaan isarratti dhiyaate maali kan jedhu gaaffii jabaa ture. Dhimmi tokko kan irratti xiyyeeffatu Netanyaa'oon mana maxxansaa gaazexaa Israa'el Yadi'oot Aharaanoot jedhamu yookaan ammoo gaazexaa guyyaa muraasa dura lammiileen Israa'el miliyoona 2 maraachaa jiru jechuun gabaasa bal'aa hojjete. Akka inni gabaasa qajeelaa ta'e gabaasuuf yaada maxxansa warra mormitootaa fashalsuuf gargaarsa gaafate kan jedhu ture. Walumaa galatti Netanyaa'oon gaazexaan guddichi Israa'el Yadi'oot kun akka isaaf loogu gaafatee ture. Himannaan lammaffaa Netanyaa'oo irratti dhiyaate immoo dureessa Hooliwud kan ta'an Arnoon Milchan irraa kennaawwan yoo xiqqaatan sheekel miliyoona 1 yookaan ammoo doolaara 283 akka ta'u kan himamu tilmaamaan fudhataniiru.
Akka Jerusalem Post jedhutti kennaawwan kun shaampaanyiiwwanii fi sijaaraa kan of keessatti qabatu yommuu ta'u, kunis deebi'ii obbo Milchaan akka viizaa Ameerikaa argatan gargaaraniif jedhameeti. Akka ibsa poolisiin jedhutti yoo ta'e erga kennaawwan kana fudhatanii Netanyaa'oon seera Milchaaniif tolu saffisaan hojiirra oolmaa isaatiif hojjetaniiru. Inninis namni biyya alaatii deebi'ee Israa'el keessa jiraatu waggoota 10f akka gibira irraa bilisa ta'uudha. Dhuma irratti yaadni dhiyaate kun ministeera maallaqaatiin dhoowwame. Obbo Netanyaa'oon dhimma duree isaa Awustiraaliyaa kan ta'an James Packer waliin wal qabatu irrattis akka waliin dha'anii fi amanamummaa cabsan shakkamuu jala ibsi poolisii. Walumaa galatti Netanyaa'oon biyya isaa keessattis hattuu fi malaammaltuu jedhamuun himannaawwan sadii mana murtiitti deddeebi'aa jira. Amma immoo pirezidaantii biyyattiitiin adaraa dhiifamanaaf godha jechuun kadhachuu irratti argama. Muummichi ministeeraa himannaan biyya keessaa akka adda cituuf wayita pirezidaantii kadhatan. Gama biraatiin ammoo manni murtii yakkaa idil addunyaa yakka waraanaa inni Gaazaa keessatti raawwateef isa barbaaduu irratti argamu.